Yoomi du'aa'ii kan goonu? Ramadaana keessa waqtiin hundi afaan soomaatiin halkan isaa guyyaa isaa wanti godhamu maqbuuliidha akkuma walii galaatti. Keessaayyuu immoo yeroo addaa jira. Sana keessaa yeroo tokko waqtii suhurii yeroo kaanudha. Suhurii nyaachuudhaaf yeroo kaanu nyaataan qofa shaagalamuu hin qabu. Hamma dandeenyutti suhurii dura kaanee salaata leeylii irraa waan Rabbi nuu laaffise sagannee, istighfaara goonee Rabbiin kadhachuudha. Tokko waqtiin du'aa'ii Ramadaana keessaa eessa beektuu? Waqtii ifxaaraati. Kanas namni baay'een hin dagama. Rasuulatu alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Thalaathatuun laa turaddu da'awaatuhum. Namni sadii du'aa'iin jaraa Rabbiin hin deebisu, hin taqabbalaa jedhan. Tokko maali jennaan? Du'aa as-saa'imi 'inda fixrii. Namicha soomu yeroo fixrii dura faxaruudhaaf teemirees kaatee yookaan bishaanas kaatee daqiiqaan 5, 10 yeroo hafu taa'ee du'aa'ii kadhachuudha. Namni baay'een kana hin godhu. Masjiida dhaqnee agarra. Namni taa'ee Qur'aana qara'a, inni kaan taa'ee haasa'a, inni kaan barandaarra taa'ee amma azaanamutti eegama. Laa ilaaha illallah. Wallaahi waqtii gaalii, waqtii qaalii ta'e, waqtii baay'ee isaa mi'aa ta'ee dabarsaa jirra. Kan nurraa eegamu maayin? Yeroo azaaniin daqiiqaan 5, 10 hafu harka keenya gara Rabbiitti istighfaara dursinee istighfaara goonee tasbiiha goonee tahmiida goonee harka keenya Rabbitti ol qabnee boonyee waan barbaadu Rabbii keenya kadhachuudha. Inni tokko inni dhumaa sujuudii keessatti Rabbiin kadhachuudha. Amma sujuud fa'akthiruu fiihi min ad-du'aa faqaminun an yustajaaba lakum jedhan nabiyyiin alayhi salaam. Sujuudii keessa du'aa'ii baay'isaa haqiiqiidha Rabbiin isinii qeebala jedhan. Kanaaf ayyuhal ahibba Ramadaana kana keessa jijjiirama barbaanna taanaan meeshaan nuti ittiin waa jijjiirru tokko maali? Du'aa'iidha. Du'aa'ii waqtiin amma isinitti hime kana keessattuu hin dagaminaa.